Afaan Oromoo kutaan Veda magaalaa Las Vegas fi naannoo isii jiraatan maraaf. Afaan Oromoo magaalaa Las Vegas jiraatu koree qindeessitu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'u. Sadaasa 17 bara 2021 galgala sa'aatii 6 PM irraa eegalaniin sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas fi naannoo isii jiraatu martuu qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Director Olanan OMN Muhammad Abbash Gulalan Mumme OMN Dajane Gutama Zak Dube fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Hampita Hotel 4795 Dean Martin Drive Las Vegas. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 702-579-1955 702-445-9648 Kota Halero Oromoo fi Oromiyaa irratti waloon hamari'an OMN utubuun sababal'aaf sagalee haataan OMN ijaa fi gurra uummataa koree qindeessituu sagantichaa Las Vegas Nevada USA. Ashama kabajamtoota daawwattoota OMN oduu ijoo guyyaa kana isinitti himam. Waraana bilisummaa Oromoo torbaanota darban keessa zooniiwwan hundaan tarkaanfilee sirna aangoo irra jiru dadhabsiisan fudhachuu ibseem. Gabaasni ollaa koominikii akka ibsutti gidduu gala lixa kaabaa fi kibba Oromiyaatti tarkaanfilee fudhataniin waraana bilisummaa Oromoo injifannoo kan argate wayita ta'u sochii waraana bilisummaa Oromoo gara baha Oromiyaatiin taasifamus jabaataa dhufeetii jira. Aanaalee godina Baalee bahaa hongee rukute keessatti barattoonni barnoota dhaabaa akka jiran jiraattonni himan. Aanaalee Sawweenaa Daawwee Qaachaan Daawwee Sarara Laga Hidhaa hawaasni sababa hongeen beeylada ooffatee gara aanaalee baddaatti buqqaa akka jiru himamaati jira. Ragaa baay'ina beeyladaa fi namoota dhoksaa kan jiru mootummaan gama isaan rakkoo kanaaf gargaarsa tokkollee gochaa hin jiru jedhan. Mariin biyyoonni miseensa IGAD rakkoo Itoophiyaa fala barbaacha Ugaandaa Kaampaalaatti geggeessuuf turan haqamem. Mariin biyyoota miseensa IGAD dhimma Itoophiyaa irratti fuulleeffatee fi rakkoo biyyattiin mariin furuuf kaayeffate kun kaka'umsa pirezidaantii Ugaandaa Yoweri Museveniitiin kaleessa taa'amuuf kan karoorfame ta'us haqamuu isaa ibsameeti jira. Haqamuu marii kana haleellaa kaleessa magaalaa Kaampaalaatti raawwateen wal qabachuu akka hin oolletu himamaati jira. Waraana Tigraay fi dhimmoota biroo ilaalchisee qondaalonni mootummaa odeeffannoo qabatamaa fi gahaa akka hin qabne deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen himan. Hunduu hanguma galeef haga beekuu himuu qaba malee ragaalee fi odeeffannoo guutuu hin qabnu jedhan qondaalli mootummaa kunim. Qondaaltonni mootummaa odeeffannoo sirrii hin taanee fi itti hin ammanne waliin rakkachaa akka oolan kan himan Ambaasaadder Reedwaan marii dippiloomaatota waliin ji'oota dura eegaa waraanni Biltsiginnaa Maqalee bahee booda godhaniini. Finfinnee dabalatee guutuu Itoophiyaa keessatti labsii yeroo muddamaa kan ji'oota 6 kaa'ame hordofee hidhaan eenyummaa gidduu gala godhatee uummata Tigraay irratti raawwachaa jiraachuu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin Komishinarri mirga namoomaa olaanaan beeksise. Gochi kun atantamaan dhaabbachuu baannaan biyyattiin diigumsaa fi qoqqoodamiinsa hamatti geessuu danda'a kan jedhe dureen dhaabbatichaa Antooniyoo Gutaares mootummaan Itoophiyaa hojjettoota tiyyaa kan dabaan hidhee hiikuu qaba jechuun gaafateetii jira. Haleellaa boombii lama kan kibxata kaleessa magaalaa guddoo Ugaandaa Kaampaalaa keessatti dho'uun lubbuu namoota 3 galaafatee 30 ol madeessite mootummaan garee Allied Democratic Force kan baha Koongoo keessa sochooti himatus
ISIS gocha kana anatu raawwate jechuun itti gaafatamummaa fudhate. Ugaandatti haleellaa wal fakkaatu kan biroo godhamu waan danda'uuf hojiin eegumsa cimee kan itti fufe yommuu ta'u pirezidaantiin biyyattii Yoweri Museveni garee tana ni barbadeessina jechuun dhaadateetii jira. Oduun ijoo ammaaf qabannee kana fakkaata qophiin OMN itti fufu horaa bulaa. Hawaasa Oromoo kutaan Vedaa magaalaa Las Vegas fi naannoo isii jiraachan maraaf. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas jiraachun koree qindeessitu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'u. Sadaasa 17 bara 2021 galgala sa'aatii 6 PM irraa eegalaniin sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas fi naannoo isii jiraatu martuu qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Director olaanaan OMN Muhammad Abbash, ulaalaan muummee OMN Dajanee Guutamaa, Zaak Duubee fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Hampeter Hotel 4795 Dean Martin Drive Las Vegas. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 702-579-1955 702-445-9648 Kota Halero Ormofim Ormia Ratualon Hamarian OMN Notubun Sababalaf Sagale Hatan OMN Ijafim Gurraunata Korek Indesitu Saganticham Las Vegas Nevada USA Oromoo